Amma wanti gochuun nurra jiraatu humna dabalataa amma dhufee fi humna kana dura immoo jabaa ture kana walitti hiruudhaaf humni dabalataa biraan sadaffaan akka barbaachisudha. Humna kana akkan goone hariiroo kan cimsu hariiroo kana immoo laaffisuuf itti fayyadamu. Humni dabalataa biraan jiraa namni tokko. Isa dhamma kana irratti hojjechaa jiru. Namni kana na hubachiisu hin jedhu. Isa kanama waa isa kanaaf hin dhiphatinatti. Dirqama sii galuun irra jiraatu. Maal jechuu akkan barbaade sii galeennaan maal jechuuf akkan deemaa jiru sii galuun salphaa. Maal goonaa? Amni dabalataa sadaffaa kun nama muuxannoo qabu kana dura hojii kana milkeessa nama beeku ta'utu irra jiraata. Mishinii kana eenyutu fudhataa? Sii galee? Wantoota hojjettu baay'ee salphaadha. Hariiroo kana gidduu ture inni laaffise humni kun eenyu akka ta'e qorattee bira ga'u qofa. Dogoggorri tokko sekeendii jedhame irraa sekeendii maayikiroo sekeendii dudduubatti deebitee jennaan jireenya kee keessaa waan dudduubatti deebitu jira. Beetta. Mishiniin kun kufee jennaan maal akkasirra ga'uu danda'u beektaa? Tiyyaa bira dhaqee qorataan? Eeyyee. Nagaatti naa himi gaa. Baay'ee si jaalladha. Garaan koo baay'ee siif rooraa. Lafeen koo baay'ee walitti siif roomuu dhiiti itti naa. Garuu ani gaafa taasisu asiitiin naaf hordofamu. Asii wanti hordofamu. Bifa tokko tokko. Maleessa hin ta'an. Nama baay'een amanee tiyyaatti nama baay'een amanee garaa koo nama deessan. Hojii kana fudhattee hojjettaa yoo fikeeti. Haa ta'u sammuu rakkinaan qabu. Tokko tokko tarkaan fikeetii na beeksisaa deemta. Dubbii waliin dubbatan kominikeeshinii hundumtuu karaa kanaan ta'a. Dabalataatiin wanti barbaachisu. Karaa kanaan na qunnamu akkuma beekamu jechuudha. Isa kanaa sa'aatii 3:15 qofa qabda. Yeroo ammaa jalqabdee jechuudha. Sadiif walakkaa godhiif. 3:15 waa'ee makoottaase, waa'ee gaarummaa koo, waa'ee ani akka garaa namaa laafu yoo isheen dhuftee dhiifama na gaafatte faa si hammachuu faa danda'a jedhiitti. Yaaddoon qaba jechuudha. Haa ta'uudha. Namichi konkolaataadhaan fidee buusu kun eenyu akka ta'e maaliif akka deemu? Walitti dhufeenya isaanii maal akka ta'e naannoo kam akka jiraatuu fi yeroo baay'ee immoo naannoo kam akka buufatu beekta. Walitti dhufeenya isaanii sirriitti maal akka ta'e adda baastaa jechuudha. Ammaaf informeeshiniin sirraa barbaannu isa kanaa isa taanuuf itti deebina. Hojiis qabaase adda baase. Hojii yoo qabaate karaa inni na caaleen harkaa fuudhee hin beekamu jedhee. Amma bira geenyaa salphaadha. Kana fakkaata. Kanaaf waliin dubbannaa deemee atama. Taa'ee mee gadi! Maali anis fagooma dhaabadde ija tiyyaa koo laala dhiin fagoomatti. Ija ishee laaltee deebi'u moo ishee ma finnee dhufuu keenya wayya? Fagoo dhaabadde ilaales tiyyaas finnee dhufuu naa. Dandeenyu lamaanuu dandeenyu. Kanneen waliin guddanne bakka addaatti kan walitti dhufidan guyyoon gaggeen tokko tokko jiru yaadannoon isaa bo'a. Maaliin baddee nu gatte? Bilbila immoo nama sii bilbila bilbila irraa kaasu konkolaataa keessatti immoo si argee iyyeessi waa mana argamu didde. Sin arginu ture si. Utuu na agartee na dhibayyuuf.
Lalu negar. Terlaga tetes. Akan jiruf jirai. Oman jiru kari. Nika asuman darba. Naga man si gafat ada nuve. Kari bukan. Akan irko naga sati? Irko naga. Wan tiara mal tu jirai wa irko rati. Om tu? Wan tu jirat tetes. Om tu le jirat chule ni bateti. Om tu jir. Mal jadi mal rakong kapu wa irko rati ntah. Jadi. Malay naga kira. Terlaga tetes. Akan mosite. Mal jir. Lafa dia murang cahala suruh gue makiti. Entah. Ria kabat titamu. Ria kabat titamu. Si tiara seriti. Oman. Akka mirko jini mawali tidi biufa yadan. Ni lalami. Pantul lal. Malgo ta si lal tis dis tis. Sekong kola ta kabut cahala. Lafa si dien bisa ibarra mika. Lugait. Tegaru naga. Naga koda. Baramika wadis sabat. Maliga naga man si gafat dede nika. Nabi mamu nama gafat cunggari, ini tidak jero toko toko. Gari lah gari, tegar ustel rupa. Nanti tuh ada siar kokot. Malina gara garu. Turu, turu. Rukoni, lu faham kaduri? Oman jen, darbe darbe. Mal, mal gua curu fas, karena bod. Toleka, nanti lu fanis. Imbari nato. Imbari ni mau ada aku tuh kau turun. Tole, tole imbaru nanti lu faham. Tole, tole, nanti. Oke, gari gari. Tole, tole, nanti lu faham. Imbaru. Tole tole tole. Agir, bye. Irko mana yang gajir aja tempat? Ega planning kerja ni jalan apa? Nama itu ya tuh ni allah kan jenis ini milkov. Kamu sih nama lagi sanjat cuci. Arangka buat jadi ramah sila gam tadi sate. Di sana, fi makunyoni one berbaju sih orang gede nawaya. Aki cerita baca curi surat des anggaru pilam bika. Asyik. Itu nawaya lu je cuci. Metas gabai me. Plan bing kenya ni lama fa karaba sasa ya luda. Isakan alfa mo mishini kana furate kan dia musi. Ada rumah dan je cula. Esa kashenna tu mila mila she ortu fura. Mila mila she. Lava she ingis. Hundu masa kendi tokof ija ke drum lik teja na mishini kungku fira. Ni pesen garu. Bitu dia aten demi. Rafa gat uti ke lensa kenna fi demi. Egana lana tau basasit. Entar lagi satu kotak konsang mana beli sahaja muka dia je cut. Malafi pelan ini jiruk amri ojrat ye ror anak kaji jiruk je cut. Ati mo. Yeriko. Nampi cakar lagi dia betul. Ye malu kau kongkolatar ror ni busa nanti game ti. Bekaman easy. Basasin berbaju sum. Lafam busa. Kalian serai rai. Lafam aja rai. Lafat gadam busa. Irfan dia macam ni. Isa sin, ay basasu berbaju sudah sudah teti ya nipisina tis. Ira manis, ojini kabu male, ira nis. Malu apa kabas lagi? Karena gue cundan dia sergate, jadi kau makam tisir kabat. Rebeni of beratam bisa, bisa karena Isa di, yo bayi teh naru kuta, yo ni nar naik unga calo temu. Tapi mana ager mana ada yang tua? Ini semua masuk guru, beram yo masih aja semale. Nanti ya yo warga mio. Sena jalan lah, kita seti nampi warga muda gudda kaba. Sena jalan lah. Dal jadi me. Karena pada mana tiga tuh sistem. Nampi cakar ijaran kita kan jurusi. Tiap kali tiga ini lah latar antif. Tahu mana lah fana nampi cikun iraju rafaga culat. Rafaga ema lah fana unje deh me. Fago mata kasti lah lat eni. Yero nak kas fago rafu. Ak eh testing kita sabu unje deh me. Fago tila lat udih. Bakat. Atau sahaja. Waktu kau nak kembali kau berbahad datanan, bakat. Nampi cakap nak ijan argur matu suranju. Kau nunduk matu kau faham. Hamba gafah yeronu nampi cakap nak argun gaira jenut. Atau. Nampi cakap nak kenar kini. Argite, waktu kau kufijenna. Pelan bing kau kufijenna. Anis simbiku irko, irko simbiku, irko simbikuan. Lambat. Karena tu teh, rakina karena tu kau mete jatuh. Indo fin never, indo fin. Yoni, aku macam rargi om, aku macam rayu nanti tu fee om. Lafan, aku tiada kau narkaf dah tiada lafan, aku diisu. Ati nargi ni. Si argi aku kasih si beragi atau tundis wahai yoi nargi ni ati mbak. Mungkin ini kul serikat milik aja cut. Tumra mir. Ada rayu gadu mau tiada gafur. Tole? Thank you.
garaa ci fudu waansa qaama hidhatee jirutti asii ol hin haasa'in lubbuu kee balleessuu meeshaa dandamaadhee jira eenyu waan taateef innati tiyyaa akka nama hojiitti geessite galgala biiroodhaa fuute galtuuf guyyaama tokko anaaf ishee gidduutti wal dhabbeen uumamnaan fiiddee dhufteetu hariiroo namaa gidduu lixaate maa innati titiisi nama fiiddee dhufte kan waan argite keessa gadi lixuuf lammata tiyyaa biratti argeennaan lubbuu keessi balleessan meeshaa al tokkichaan nama tokko mini nama 20-30 fixuu danda'uun qabadheera afuuftu eenyu tokko sodaadhoon immoo tiyyaa irratti immoo eenyu tokko niison simiti ofii koof iyyuu dhiifaman godhu tiyyaa irratti sittan haasaara arraba cufattee dhufte ishee biratti hoo naasooftaa maal tiyyaa koo maaloo koo sin jaalladha hojjetta ishee jala hin sirbita ani hirkoon koo waara jedhanis timanis waan beeku jedhanis timani lubbuu keen balleessan akka namaatti illee sin ajjeesumas akka mixiittan illee akkasitti walitti si ajjeesas nama miti kana qabaan guutuu qabaa nama dhoowwatti moo maal jedhe oromoo obboleessa maaliif hin tasgabooftu obboleessa kee dhaqiitii lafa barbaadde mixii wayiidha obboleessa maal naan jedhan obboleessa akkasiin qaban attamitti tiyyaa kona jalaa fudhatte obboleessa maal naan jettaas ayyuu ija kee haa qabu jarjaraan jira na dabarsi du'aaf jarjarta ka awwaalchaaf jarjarta ka awwaalchuma ofii keeti ati keessa rakkinan qabu asii olitti deebiste miti tiyyaa bira lammuu lammataa tiyyaa biratti si argeenna du'a hin taane duutat du'a adurreen si ajjeessas na dhageessa mitiin callannee miti meeshaa hidhannee kan deemnuuf gaafa rakkoon dhufu ofirraa ittiin qolachuuf qola kitaabaa barreessinee ofirraas immoo nama hin qolan qola wayiidha lammata isa dhumaati kun isa dhuma maal barbaadamas maal barbaadanaan hin jedhin tiyyaa bira lammata akka hin danne tiyyaa bira dhatteenaan morma keessirraa kuta arraba keessa akkas dhedheeratu kana kuteen akkasitti mixmixatti cuubeen deebisee afaan si ka'a ani hirkoo miti immoo yeroos wal kabajnaan baay'ee keessa baateeti kun akeekkachiisa koo isa dhumaati kana booddee lafa jalatti awwaalcha keessa teesseen akeekkachiisa dhumaas dabalataan si kenna. Lakki dhiisi mariidhaan furuu wayyaa wanta kana mari'annee ofirree wayyuu. Mari'annee furuu mari'atteetu kan tiyyaaratti na jalaa fudhatteetu mari'annee raasee yeroos dhuftee naan mariisifteettaati tiyyaan si harkaa fudhachuu fedhattee naan mariisifteettaana afuuftu. Lakki dhiisi wanti kun gaarii miti mariidhaan furra. Asii olitti naadhu ati mee maaliif du'atti ariifachuun barbaachiseeti akkan si ajjeesu maaf ariifatte moo karooruma isaa qabdaa duraan ijoollummaa keetti kaafte harka hirkoottan du'attee karoora qabdaati maaltu balbalsi godhesi. Wayyaa keessirraa baaseen ilaasitti asitti morma keessirraa kutan. Lakkiidhis. Maale tiyyaamo eenyuun anniisa jedhe. Lakkiidhis. Deemi ani waan aasaa akkas akka erkoo dhugumaa baalchaa saafuu. Galii haa ta'u jedhe atiis nagaan egaa. Kottee asirratti seeni. Eessaan seenaa re? Seeni konkolaataa seeni. Haa ta'u gaasamu. Seeni. Haa ta'u. Akkamiree. Fuudhi. Maaloo. Tiyyaa. Dhugaa. Isa dhugaa fuudhi maalan godhare. Wayyaa. Wayyee. Murteessite. Maal ji'a lama dura murteesse akka isheen sitti hirmuu qabdu. Duusin waliin bariina murteesse. Rakkoon qabu fuudhiiti gaa'ina gaarii isin haa ta'u horaa baay'adhaa wajjin harrii filadhaa waan isin rakkise yoo jiraate immoo isin hin gargaara amalli ishee tokko yoo isin rakkise isin gargaara sittan hima kanas yoo barbaaddate fudha. Gargaarri qabdu kanuma isuma sitti muufanii as dhaabadhee si eegee karaar. Hirko. Na beektaa ayyaana. Calis Alguufaa qola kitaabaa barreessitee turte inni kanaan duratti. Qolaan barreessee tureeyyee. Akka gootu qolichuma barreessuutti jabaadhu akkas akkasii kanaan nuuf dhiisu. Haa ta'u. Jabaadhu. Haa ta'u. Deemamu. Haa ta'u. Ergaa kan biraa qabaatte garuu biraanis egaa. Tiyya nagaa mattinaa hima
nagat raimati nagaro jinjiradu isakan ngaddisisini inni nama guddada ngaddisisini yadati isettima tole nanari fat sigegesu laki mala gegesitu nagegesite mati sankaburra rakina ko dabada ataw yadati do guddan gesa eh dabat